Ati eenyu? Daawwitii jireenyaa fuuldura dhaabbattee ani eenyu jettee gaafa of gaafatte nama ta'uu kan kee dhaaba keen ilaaltuu garuu namummaa kee maaliin kan madaaltu? Hamma geettu baruu fi madaala namoomaa hammi namni gayu maaliin safarama? Mee waa si gaafadhu? Kaleessa eessa turte hadha hoo eessa jirta? Galmi kee boruu eessa garam laaltee imalta? Kaleessa maal hojjette boruuf maal karoorsite? Abjuuf mul'ata durii keessa kan milkeessite? Bu'aa bayii jireenyaa kaleessa keessa tarte waan boruuf sisi'eessu mee maal fa'a irraa barte? Taatee keessa darbite isa bultee mammaaktu dhalee boruu hoo qabda waan gaaf beelofte nyaattu? Jiraattee darbuu kan kee wanna siif mirkaneessu wanna ittiin si yaadatanii hambaa dhalootaaf keessu warra si boodaan dhufuu fi wanna fakkeenya ta'u seenaa boonsaa ilmi kee qoma dhiibee haasa'u mee maal fa qabda? Namuu gaafa dursee dachirra dhalatu hayyus ta'ee hattuu ililchaa simatu hunduu dura booyaa gara dachii dhufa firaaf ollaan wocee ilil jedhee kolfa waan gaafas hin beeknee fi eenyummaa isaa boruu kallattii jireenyaa kamitti akka goru garuu takkan dhabu takkaa hayyuu ta'a kan rakkoo hir'isu yookaan hattuu ta'a kan ollaa rakkisu takkaa arjaa ta'ee dhiphuu lammii hiikaa yookaan dol'a ta'ee golattiin ol fiigaa takkaa qaroo ta'a hireen gamna godhee yookaan gowwaa ta'a gowwaa quba hodhe takkaa furtuu ta'ee rakkoo lammii furaa yookaan gantuu ta'ee qomoosaa gurguraa garuu ilmi namaa kallattii jireenyaa kamittillee dabu ulfinaa fi salphina keessaa takkan dhabu hunduu nama ta'us namarraa dhalatee madaalli namummaa waan namni hojjete dhalatee daa'imee ol jedhee tiratuun afaan baqaffatee haasa'ee dubbatuun nama ta'uu malee namummaan garsiisu uffatuun dubbatuun kabajaa namoomaa naman gonfachiisu. Anis osoo arguu bu'aa dhalachuu kee haa yaadattuu fedhee kanaaf si gaafadhe ati eenyu jedhee maaliidhaaf dhalatte maaliif kan jiraattu nyaachuuf jiraatta moo jiraachuuf kan nyaattu addunyaa kanarratti maaf dhalatte laata dhalachuun kee namaaf rakkoo moo furmaata akka addaan baafattu yeroo ofiif laattee addunyaa kanarratti maaf akka dhalatte warri si jibbanii fi warri si jaalatan gaaf jiraattee darbite maaliin si yaadatan gadomoo galataan maqaa kan kee kaasu hammeenya keeti moo gaarummaan si faarsu kana yaaddee beektaa? Kanaaf waa'een namaa anas hibboona ta'ee deebiin isaa na dhibnaan isin gaafachuu ka'e ta'us deebii gaafii koo kan ofii si gaafadhe na dhagaysiif deebisaa hamma ofii hubadhe iccitii namummaadhaa yoo hin barres hundasaa hamma wallaala kootti na dhagaysiif deebisaa namni maqaan isaa namaa garuu hojiin isaa kuma kanaafuu akka boontee jiraattu namummaa kee leellisaa dura iccitii namummaa baruu qabda keessasaa namat summii du'aa oomishee qopheessa namat summii hamaa summiin callabbeessa tokko fanjii awwaalee yoo dhiiga lolaasu jira kan of kennee fanjii san kolaasu tokko loltuu ta'us kan dirree waraanaa tokko dawaa tolchee madaayaa waldhaanaa kan namni waraane yoo namni waldhaane namni maqaan malee gochaan tokko hin taane erga addaan fagaate akka ardiif sami maarre nama keessaa namni jabaan kami isa fanjii tolchee haloo namaaf baasu moo isa du'aan falmee fanjicha kolaasu isa kuffisu moo qawweetti dhukaase isa dawaa kennuuf bakka kufee kaase jabaan isa kami tokko ni waldhaanaa tokko ni madeessaa ati hoo kam laata jara kanneen keessaa namni seenaa dagatus seenaan naman dagatu deebii qormaata boruu kaleessarraa argatu namni waan dabre beeku kan dhufus hin wallaalu kalee keessaan bor arga gamni xiinxallee laalu eenyummaan gaafa dabree kan gaafa jabaa turte laafinni kee kaleessaa kan gaaf gufattee kuftee miiltoo jireenyaa ta'uun hunduu faana kee dhayaa gaafii eenyummaa keetiif bulee deebisiif ta'a gaafas eenyummaa kan kee beekuuf bitaas hin galu deebiin hibboo kan keetii hibboo biraas hin dhalu hamma an hubadhetti atis garaachoo taatee garaaf yoo harkan laanne
akka hin duuneef nyaattee nyaachuuf yoo hin jiraanne milkii namaatiif boottee kufaatii yoon ililchini firii dawaa buqqistee firii summii yoon biqilchini kan beela'e nyaachistee kan dheebote obaasnaan kan boqate awwaaltee kan kufe lafaa kaasnaan jiraachuun kee namootaa fi rakkoodhama furmaata gaaficha jedhu sanaa fi ana deebisiif laata hammeenyi dachii dhaalee yoo si baasises gatii jiraachuun kee furmaata malee rakkoodhaan miti galatoomaa horaa bulaa deebana.